yoo waaqa waaqeffamuun sirraa bareeda yoo sodaate sodaatamuun sirraa bareeda kan duutati hundumaaf Yesuus koo waaqeffamuun sirraa bareeda guddaadhati hundumaaf uumaa koo sagadamuun sirraa bareeda yoo waaqaadha yoo waaqaati waaqeffamuun sirraa bareeda yoo sodaate sodaatamuun sirraa bareeda kan duutati hundumaaf uumaa koo waaqeffamuun sirraa bareeda guddaadhati hundumaaf Yesuus koo sagadamuun sirraa bareeda anqabameera jaalala keen anqabameera jaalala keen anqabameera irraa hafuun dandeenye lubbuun koo booji'ameera anqabameera jaalala keen anqabameera jaalala keen anqabameera irraa hafuun dandeenye lubbuun koo booji'ameera anqabameera jaalala keen anqabameera Yesuus anqabameera jaalala keen anqabameera irraa hafuun dandeenye lubbuun koo booji'ameera yoo waaqa waaqeffamuun sirraa bareeda yoo sodaate sodaatamuun sirraa bareeda kan duutati hundumaaf uumaa koo sagadamuun sirraa bareeda kan duutati hundumaaf Yesuus koo sodaatamuun sirraa bareeda anqabameera jaalala keen anqabameera jaalala keen anqabameera irraa hafuun dandeenye hundumti koo booji'ameera anqabameera jaalala keen anqabameera jaalala keen anqabameera irraa hafuun dandeenye lubbuun koo sittan siqaanu si faanan deema jaalallee koo gari jedheen si bitama sittan siqaanu si faanan deema jaalallee koo gari jedheen si bitama kan na baasu si filadheera maali Yesuus injije kan na baasu si filadheera maali Yesuus injijjiiru mee afaan keessan banaa sittan siqaa anu si faanan deema jaalallee koo gari jedheen si bitama sittan siqaa
anu siifaanan deema jaalallee koodha jaalallee koo gari jedheensi bitama sagalee guddaadhaan kan na baasu si filadheera maali gasinniisu sinjijjee kan na baasu si filadheera maali gasinniisu sinjijjiiru homaani sitti maxxanees wajjin jiraadhee ulfiin argadhee gammachuuf nagaan keessa koo guuttee sittan boqodhee natti agarsiiste fuula raara kee atoo gaarummaa filannoo kootii si faarfachuun bara hundumaa siifan hin bitama sitti maxxanee jedha sitti maxxanees wajjin jiraadhe ulfiin argadhee gammachuuf nagaan keessa koo guuttee sittan boqodhee natti agarsiiste fuula raara kee atoo gaarummaa filannoo kootii si lallabuun yeroo hundumaa siifan hin bitama sin waaqessa harka koo ol kaafadhee jaalallee koo sittan ragalfadhee si waaqessa harka koo ol kaafadhee jaalallee koo sittan ragalfadhee hamaan nan argaatu siinan eegamaa barruun kee nan buufne siinan baatama hamaan nan argaatu siinan eegama barruun kee nan buusne siinan baatama hamaan nan argaatu siinan eegama barruun kee nan buusne keessa koo jirta na dhuunfatteetta miila keenyaan dhaabanne waaqayyo waaqeffanna haleluuyaa keessa koo jirta jedhaarra deebi'aati keessa koo jirta na dhuunfatteetta barbaadee sin namne malee na marsiteetta sittan siqaa anu siifaanan deema ameen jaalallee koo gari jedheensi bitama sittan siqaa anu siifaanan deema jaalallee koo gari jedheensi bitama kan na baasu si filadheera maali gasinniisu sinjijjee kan na baasu si filadheera maali gasinniisu sinjijjiiru sitti maxxanee jedhaaga sitti maxxanees wajjin jiraadhe ulfiin argadhe gammachuun nagaan keessa koo guutte natti agarsiiste fuula raara kee atoo gaarummaa filannoo kootii si faarfachuun bara hundumaa siifan hin bitama harka keessa mallifadha si waaqessa harka koo ol kaafadhee jaalallee koo sittan ragalfadhee si waaqessa harka koo ol kaafadhee ameen hamaan nan argaatu siinan eegama barruun kee nan buufne siinan baat irra deebi'aati hamaan nan argaatu siinan eegama barruun kee nan buufne keessa koo jirta na dhuunfatteetta barbaadee sin namne malee na marsiteetta keessa koo jirta na dhuunfatteetta barbaadee sin namne malee harka kee irratti
cabaatu fayyaa hi wallaanama kanaalam namni tuffatee darbee sinol qabama ati gaariidha gaarii gaarummaatti nama guddisu si qofan beekaa waaqa garraamee cubbamaa fayyisu harka kee irratti jedha harka kee irratti cabaatu fayyaa hi wallaanama kanaalam namni tuffatee darbee sinol qabama ati gaariidha gaarii gaarummaatti nama guddisu si qofan beekaa waaqa garraamee Abbaa dhugaa ta'uu kee argeeranii abbaa jedhame abbaa dhugaa ta'uu kee argeeranii ameen argeeranii yeroo hundumtuu namarraa goru ameen haalota laalee namarra taru gadhumaa deema jaalalli namaa kee garuu Yesuus baraan sanumaa ati waaqumaa yeroo hundumtuu namarraa goru haalota laalee namarra gadhumaa deema eeyyee jaalalli namaa kee garuu Yesuus baraan sanumaa ati waaqumaa jijjiiramtuu baraan sanumaa ati waaqumaa har'as waaqumaa jijjiiramtuu Phaawulosiif Siilaasii mana hidhaa keessatti yemmuu galfamanii harkaan miilli isaanii funyoo sibiilaatiin yemmuu xaaxamanii Phaawulosiif Siilaasii mana hidhaa keessatti yemmuu galfamanii harkaan miilli isaanii funcaa sibiilaatiin yemmuu xaaxamanii gararkaan walakkaa lafattiin sochoose hidhaa isaanii ciree keessaan gadhiise maaltu beeka naaf zeeroo qabaa gooftaa yoomna dhiise baay'atullee muudamni koo hiikamoo dedoo sibboon koo guyyaa qaba guyyaatti hiikamu Yesuus koo ansi dhiisen guyyaa qaba guyyaatti hiikamu Yesuus koo ansi dhiisen eessanii dhaqaa eessan naqaa si biraa jireenyi baraa baraa sirkayra eessanii dhaqaa eessan naqaa si biraa jireenyi baraa baraa sirkayra harka keessa walitti buusaati muuziqaa wajjin waaqayyoo waaqeffannaa ilille fida galata fida Yesuusiif haleluuyaa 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 say abeet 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 abeet
እንኳንም አገኘኝ አንተ ወዳጄ እንኳንም ቀድመኸኝ ተገኘ ከደጄ ቢሆንማ ሌላው ዛሬም ባይኔ በላየው እንኳንም አገኘኝ አንተ ወዳጄ እንኳንም ቀድመኸኝ ተገኘ ከደጄ ቢሆንማ ሌላው ዛሬም ባይኔ በላየው ቤተ ዘመድ ይስማ ጓደኛ ጎረቤት ላፍታም አዘገየ አዎ ጉድን ለነገረኝ የኋላ ታሪኬ አሜን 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 እንኳንም አገኘኝ አንተ ወዳጄ እንኳንም ቀድመኸኝ ተገኘ ከደጄ ቢሆንማ ሌላው ዛሬም ባይኔ በላየ አዎ እንኳንም አገኘኝ አንተ ወዳጄ እንኳንም ቀድመኸኝ ተገኘ ከደጄ ቢሆንማ ሌላው ዛሬም ባይኔ በላ ኢረኬ ሰላልቴን ፈረዱ akkanamaan jettu habaddu hirkisteettiin jettaa jabaadhu hiikaabaa garaa namaaf gaddu irra keessa laalteen faraddu akkanamaan jettu hirkisteettiin jettaa jabaadhu hiikaabaa garaa namaaf gaddu kan jedhe waan jedhe haa jedhu ansiin maleenyo kan jedhe waan jedhe haa jedhu irra deddeebisee shantama barbaachisus godhee gomlama hamma danda'uun isaaf hin qoosadhu irra deddeebisee shantama barbaachisus godhee 2,000 hamma danda'uun humni koo isaaf hin qoosadhu hedduu koo irra deddeebisee shantama barbaachisus godhee 2,000 hamma danda'uun humni koo yeelarra hata kahadi kahabeena beekumsi naaf galee isa kana waaqayyoo jiraachuun qabbana gaarummaa isaa kan mi'eeffate isa harkattiin baduu raawwate beekumsi naaf galee isa kana waaqayyoo jiraachuun qabbana gaarummaa isaa kan ilaa isa dhuma maqaasaa waamtee lubbuun koo dheebuu shiibaatii Yesuus koo hawwii kan biraa hin qabdu sadiistee bira maqaasaa waamtee lubbuun koo dheebuu shiibaatii Yesuus koo hawwii kan biraa hin qabdu irra deebi'a maqaasaa waamtee Yesuus koo maqaasaa waamtee Yesuus koo dheebuu shiibaatii lubbuun koo hawwii kan biraa hin qabdu isa dhiiste yemmuun taa'ee yaadu oolmaati naaf oolte yemmuun taa'ee yaadu oolmaati naaf oolte jedha yemmuun taa'ee yaadu oolmaati naaf oolte yemmuun taa'ee yaadu oolmaati naaf oolte sammuu koo gaararra oolee na mo'ate irra deebi'ate yemmuun taa'ee yaadu oolmaati naaf oolte yemmuun taa'ee yaadu oolmaati naaf oolte irra deebi'ate yemmuun taa'ee yaadu oolmaati naaf oolte yemmuun taa'ee yaadu oolmaati naaf oolte sammuu koo gaararra oolee na mo'ate ilillee fidaa galata fidaa Yesuusiif haleluuyaa noora waaqayyo isin eebbisu ulfaadhaa nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu kamooltan waaqa isaa karaa hundumaa nu gargaaree akka kanatti akka isa jajannu akka isa eebbifnu akka isa dhaadannu waaqa godhe kanaaf galanni guddaan haa ta'u hafuurri waaqeffannaa gidduu keenya jira tarii namoonni laayivii hordofaa jirtanii bokkaan baay'ee roobaa jira haa ta'uyyuu malee
Hafuurri qulqulluunis baay'ee waaqeffamaa humna guddaatu nu gidduu jira. Har'a guyyaa shanaffaa kadhannaa keenyaa irratti Waaqayyo waan guddaa akka hojjetu jireenya keenya akka jijjiiru sin amanna. Waaqayyo faarfataa Geetuu haa eebbisu jechuun jaalladha. Namoota baay'ee qabna jennee haasofnu keessaa nama tokkodha. Baay'ee Waaqayyo nu gargaaree namooti addanaa walii wajjin kadhachaa jirru hundi isaanii namoota Waaqayyo addatti sodaaf jaalala guddaadhaan mootummaa Kiristoos namoota labsanidha. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Tarii akkuma dubbanne Facebook laayiviidhaan namoonni sagaleen isin jeequ koomentii gochuu dandeessu. Sheer gootanis dhaloota qaqqabsiisuudhaa fi sagalee qulqullinaan jiraachuusaa akka cheekii gootan isin jenna. Namoonni miidiyaa keenyaa manijji gochaa jiran isin hordofu waan ta'eef gooftaan koo isin haa eebbisu. Baay'ee isin jaallanna. Amma yeroo kana sagalee Waaqayyoo iddoo tokko dubbisee tananii irratti Waaqayyoon kadhanna. Macaafa faarfannaa boqonnaa 40 lakkoofsa 1 isa jiruun dubbisa. Ani abdii guutuudhaan Waaqayyoon nan eeggadha. Inni immoo gara kootti jedhe. Iyya koos anaaf dhagaye. Lakkoofsuma 1 fayyadame irra deebi'een dubbisa. Ani abdii guutuudhaan Waaqayyoon nan eeggadha. Inni immoo gara kootti jedhe. Iyya koos anaaf dhagaye. Hin kadhanname Waaqayyoon. Abbaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos. Gaarummaan kee danoomee araarri kee nurra kan jiru. Taasuu kee laga yaaddoo ceenee kan dhufne. Taasuu kee qilleensa du'aa cabsinee kan dhufne. Garboonni kee si galateeffanna. Haalli yaaddessaan bara keessatti ka'u qilleensi abdii namaa rukutu wanti haamilee namaa dhawutu baay'atee jiru. Golboobii araara kee garuu waan nu diriireef lafa sagantaa seexanaatti faanni keenya hin argamne. Karoorriif ajandaan isaa hundurarraa ta'eera. Har'a isatti jiraadhaa jettee jiraachaa jirra. Harki kee asiin ga'ee galata nu biraan dhabu. Abbaa jireenya keenya har'aa galanni siif haa ta'u. Eenyuyyuu qaami sadaffaan harka nu keessaa qabu hin jiru. Tumsi kee ontuu lafaatii nu fideera. Tumsi kee caba salphina qaanillee iyyoo keessaa butee nu baaseera. Har'a nu gatii dadhabbii keetiiti ulfaadhu bara baraan. Yeroo kana immoo dubbii kee sagalee kee dhaga'uudhaaf walitti qabamneerra. Karaalee garaa garaatiin dhugaan dubbii kee yoo jireenya namaatti dubbatamu isa gogeetu jiidha. Isa du'eetu ka'a. Isa gargar harceetu walitti dhufa. Dubbiin kee yeroo kana nuuf haa dhufu. Cubbuu keenya nuu dhiisi. Balballi boqonnaa, balballi aara galfii uffee jedhee laftitti dhaloonni aara galfatu maqaa Yesuusiin galgala kana haa banamuuf. Gurra keenya aaga dhageessisi. Waan kana gootu hundumaaf ulfaadhu maqaa Yesuusiin ameen. Abdii guutuudhaan Waaqayyoon eeggachuu mata duree jedhu tokkoon dubbadha. Abdii guutuudhaan Waaqayyoon eeggachuu kan jedhu irratti dubbadha. Egaa dhaloonni Waaqayyoon haavoo fi godhee yookaas walakkaa godhee gimmaasha fayyadamee Waaqayyoon amanachuu akka hin qabne. Abdii isaa guutuu Waaqayyoon akka amanatu. Garaa isaa guutuu Waaqayyoon akka amanatu. Waan kan biraatuutti hin dabalin. Daawititu kutaa kana keessatti gaafa dubbatu ani abdii guutuudhaan Waaqayyoon eege jedha. Alee qaama kan biraa dhaggeeffachaa waan kan biraa hordofaan kun nanafiin sun nanafiin jedheen gamaan gamii qabadhee Waaqayyoon eegaa jira utuu hin taane jira jedhe utuu hin taane abdiima guutuudhaan na baases na nyaates na jiraachises na ajjeeses isattanii dhimma koo hundumaayyuu isattan diriirse
abalunaa dhufaa laata jedhee qalbii koo karaa hin eegsisne jechuusaati. Dhaloonni Waaqayyoon nan eeggadha jedhu tarii karaa isaa hin hafaa laata, tarii karaa isaa utuu wanti tokkoyyuu fiixaannaaf hin bayinan rarra'ee hafaa laata jedhee miirri shakkii tokko utuu keessa isaan jiraatiin, utuu qaama sadaffaa hin dabalatiin, utuu waan kan biraa hin dabalatiin, guutummaadhumatti dhaloonni Waaqayyoon abdatu gurra Waaqayyoo sagalee isaa buusifata, gurra Waaqayyoo dhageessifata, iddoo jiru Waaqayyotti agarsiifata. Abdii guutuudha. Dhaloonni keenyaarraa jireenya keenya keessatti dhuguma xiyyeeffannoon keenya kallattii tokkicha isa ta'e, abbaa abdii dhalootaa isa ta'e, gargaaraa dhalootaa isa ta'e, xiyyeeffannaan keenya Waaqayyo qofaa irratti dhaa'oo kan jennu xinnoo nu dubbachiisa. Sagalee kanarra gaafannaa baddu. Dhaloonni baay'een guutummaadhumatti Waaqayyo irratti of gatanii dhaloota Waaqayyoon eeggatan silan argineef guutummaatti Waaqayyoon abdachuun maal akka ta'e dudduuba isaa haasa'uun barbaachisummaa guddaa qaba. Waaqayyoon eeggatanii salphinni, qaaniin, leeyyoon waan hin jirree fi yeroo Waaqayyoon eeggatan akka namaa godhanii akka taateewwan biyya lafaa kana keessatti argaman tokkootti wantoota biyya lafaa kana keessaa sammuu namaa, miira namaa to'atanii qaanii deebi'anii dhabaman sanaatti herreguu odoo hin taane Waaqayyoon yeroo abdannu, Waaqayyoon yeroo eeggannu abdii keenya guutuu godhanne waan isarraa eegnu shakkii tokko malee jechuudha. Waan isarraa abdannu, waan isarraati jireenyi keenya eegu na jalaa hafaa laata, na rakkisaa laata, na dhiphadhaa laataa tokko malee abdii guutuudhaan yoo gidduutti qaamni biraa dhufee waa jedhe gurra hin kireessu jechuudha. Qalbii koo hin ergisu jechuudha. Abdii guutuu Waaqayyoon eeggachuu jechuun waan kan biraa yoo dhufe qilleensa gidduun galchuu jechuudha. Guutuudhaan jechuun gar tokko cabsee waan biraaf hin kennuudha. Waaqayyo galgala kan abdii guutuudhaan garaa isa eeggatu nuuf kennu. Yeroo tokko haalli qilleensi nu raasu, yeroon kan nu raasu, barri kan nu raasu waan haalli dhufee nutti odeessuu fi qilleensonni adda addaa fidanii qalbiitti nu naqan fudhanneetu akka waan Waaqayyo biyya hin jirreetti yeroo qalbiin nu kinaa'u jira. Yeroo qalbiin keenya gaddeemu jira. Yeroo haamileen keenya gaddeemu jira. Dhaloonni abdii guutuu Waaqayyoon eeggatan Daawit kutaa kana keessatti ani jedhe gama isaatiin ani abdii guutuudhaan Waaqayyoon eeggadha. Inni immoo maal ta'e jedhe gara kootti jedheetu iyya koo dhaga'e jedhe. Hamma abdii kee guutuu Waaqayyoon godhattutti gurri Waaqayyoo sitti jedhee si dhaggeeffachuudhaaf reeriidha. Dhaloonni abdii isaa guutuu Waaqayyoon godhachuutu irra jiraata. Abdii isaa guutuu Waaqayyoon godhachuutu, Waaqayyoon dhageessifachuufis, Waaqayyoon hojii hojjechiifachuufis, Waaqayyo wajjin jireenya qindaa'aa tokko jiraachuufis abdii isaa, qalbii isaa, yaada isaa guutummaatti Waaqayyoon irra kaa'utu irra jiraata. Psalmii macaafni faarfannaa 446 lakkoofsi 5 waa tokko jedha. Namni Waaqayyo isa kan Yaaqoob kana gargaarsa isaa abdii isaas isarra keewwatee namni isa dhaggeeffatu gargaarsa isaa godhatee isa dhaggeeffatu haa gammadu jedha kutaa sana keessatti. Namni Waaqayyo isa kan Yaaqoob kana abdii isaa godhate gargaarsa isaas isarra keewwate ija isaas isarra keewwate haa gammadu jedha. Maaliif waa'een Waaqayyoon abdiidhaan eeggadhu gaafa jennu Waaqni abdatamu kun Waaqa akkamiiti yoonne Waaqa Yaaqoob jenne for example jenne waa'ee Waaqa Yaaqoob yeroo kaasu Waaqni Yaaqoob Waaqa keenya. Yaaqoobii wajjin eessatti akka wajjiniin ta'e xinnoo tiktii godheen darbe. Hin eeggatama Waaqayyo abdiidhaan. Eeggatamee rakkoon narra ga'a jedhamee daandiitti shakkiin sammuu namaa keessa lixee nama horfuu hin jiru. Waaqayyo warri eeggatan qaana'anii salbatanii yeellaanii hin beekan. Waaqayyoon abdiidhaan eeggadhu. Qilleensa kam keessayyuu jiraadhu, haala kam keessayyuu jiraadhu. Waaqni Yaaqoob kun al tokko Yaaqoobiin waan tokko jedha Uumama boqonnaa 34 irratti ana
isa guyyaa rakkinaa keessi dhaabate ittiin jala ture. Waaqni Yaaqoob kun eessatti isaa wajjin ture. Yaaqoob yeroo mana abbaa isaatii ba'u gara lafa onaatti yeroo qajeele jireenyi waan itti mijanneef akka inni itti mana keessaa ba'e obboleessa isaa Esaawu wajjin wallabdee isaan gidduu jirurraa kan ka'e ba'e. Haa ta'uyyuu malee Yaaqoob lafa onaa keessatti maatiirraa adda ba'e malee, obboleessatu sagane malee, hiriyaatu sagane malee, ollaatu isa dhiise malee, ollaatu maqaa isaa kaasuu irraanfate malee, Waaqni inni abdii isaa guutuu irra keeyate sun lafa onaa Bersheebaa lafa dhagaa mataa jala keeyatee du'a wayya jedhetti achitti Yaaqoob duukaa ture. Faarfannaa durii tokkoon jaalladha. Yesuusiin duwwaa abdii godhadhu irraafamini. Rakkina keessatti takkaas inniisu dagatee inni jedha. Yesuusiin abdiidhaan eeguun salphinatti akka nama hin dirre, qaaniitti akka nama hin dirre seenaa Yaaqoob irraa waan gaggabaabaa fudhachuu dandeenya. Lafa onaa keessatti mucaan abdii gabaabsee nama jireenyaaf harka sassaabbatee du'a wayya nama jedhee of amansiise Waaqni isaa inni abdatu sun inni amanatu sun lafa onaa keessatti asan jiraa jedhee mul'atatti agarsiise. Mana Laabaan keessattis wajjiniin ta'e iddoo adda addaatti Yaaqoobii wajjin ta'e Waaqayyo anaa inni guyyaa rakkinaa sii dhaabate jedhe. Waaqni ani abdii kee guutuudhaan eeggadhu siin jedhu kuni isa iddoo rakkinaa sii ijaajjuudha. Ine shorti gabaabsee haasa'uufan dubbadha. Isa iddoo rakkinaatti firooma jaalala isaa si biraati kuffisaa hin adeemne. Iddoo rakkinaatti isa singanne. Iddoo rakkinaatti isa nama biraa hin deebine. Iddoo buddamaatti isa karaa namarraa hin dabsanne dhayin. Kanaaf Waaqayyo guutummaan guutuutti yoo abdatan hiriyaan nama dhiisuu danda'a asuma nama jedhe. Firri nama ganuu danda'a. Maatiin nama ganuu danda'u. Inni garuu 24 hours inni nu faana yeroo hundumaa nu wajjin jira. Yoo abdatame qaamni ittiin qaana'amne garaa guutuutti of kennanii yoo duuka jiraatan qaamni nama yeellaasifne Waaqni keenya amanamaadha. Kanaaf hin abdatama Waaqayyo. Hin abdatama. Garaa guutuudhaan abdii keenya isa yoo godhan kallattii kamirra qalbii keenya fuulleffachuu dhiifne yaada keenya iddoo biraarra kaa'uu dhiifne Waaqayyo irratti yoo of ganne yoo bu'aa malee kisaaraa illeenif idaan qabnu yoo fayyadamne malee. Kanaaf Waaqayyoon abdii guutuudhaan eeguuni it is not modified by simple word. Jechoota xixiqqoodhaan kan ibsinu miti. Jechoota gaggabaaboodhaan kan haasofnu miti. Waaqayyoon abdii guutuudhaan eeggachuu jechuudha. Maaliif nama tokko beellamne kanan sii fidee dhufa abshir nuun jedhee waan sii godha abshir bara akkasii kanan sii godha abshir namaan jedhee bulee bilbila namarratti cufee iyyuu bilaaklistii jala gashuu danda'a. Waaqayyo waan guddaan sii godha jedhee beellamee Waaqa mana kee bira darbu miti. Hin abdatama Waaqa kanan jedhuuf kanaaf. Waaqa gad jedhee iyya dhaga'ee waan barbaachisaa manatti jireenya keenyatti deddeebisuudha malee Waaqa haalotaan daandii nurraa cabsatee maaliin iyyuu nurraa adda ba'u yeroo rakkinaatti Waaqa haalli nurraa adda isa hin baafne dhayin. Kanaaf abdii keenya guutuudhaan isa yoo eeggannu rakkina keessatti tumaa harka isaa qabna jechuudha. Qormaata keessatti tumaa harka isaa qabna. Kana Daawitumti dubbii isaa keessatti yemmuu dubbatu inni gara kootti jedheetu iyya koo naa dhaga'e jedhe. Iyyannaa dhaga'amee jedhe. Abdii guutuudhaan Waaqayyoon eeguun gama kan biraasuma keessaa qabxii biraa baafachuu dandeenya. Abdii guutuudhaan Waaqayyoon eeguun iyyi namaa akka isheen qilleensa irra facaatee rarroon taanee nama gargaara. Waaqayyo bira akka ga'u nama gargaara. Waaqayyo bira akka ga'u nama gargaara. Iyyi kee Waaqayyo biratti fudhatama sii qabaachuudhaaf Waaqayyo biratti iddoo argachuudhaaf iyyi kee abdiin kee guutuun kan itti eeggattu maallaqaa miti, namoota iddoo gurguddaa jiran miti, qabeenya warra qaban miti, namoota beekuma qaban miti. Waaqayyo siif haa ta'u. Waaqayyoon abdii guutuudhaan eeggannaan balbalatti geessee mataa qabattee ofirra gadi teessu hin jiru. Lafti hundumtuu boqu walitti qabachiisee si haasofsiisa malee. Kanaaf Waaqayyo warra abdii guutuudhaan isa eeggatanii qilleensa hadhaa kana summii lafti kun tamsaastu hundumaa bayyaannatanii warra abdii jireenyaa achafee jirutti miilli isaanii tarkaanfatee nu haa taasisu.
bara kana keessa wantoonni adda addaa abdii keenya ta'e Kiristoos irraa nu facaasan, Kiristoos irraa nu diigan hin baay'atu. Lolli akka nuyi Kiristoosin abdii keenya hin godhanneef nutti deddeebi'u karaa baay'ee balbalaa boroodhaa sagalee isaatu wacaa olee bula. Haa ta'u iyyuu malee warri ciniinnatanii Waaqayyoon abdiidhaan eeggatan qilleensa isaan keessatti of jibbanii mana cufatanii ol deebi'anii du'eeraan jedhan hin jiraatu. Haala gadi teessisee hin darbitu ittiin jedhu keessaa ol ka'aniitu abdii isa garas jiru sana odeeffatu malee. Kanaaf Waaqayyo yeroo abdannu abdii guutuu goone dhufa nafu na gargaara, na tumsa, na deeggara, na hirkisa jennee abdii guutuu goone isa amanachuudha malee, isa eeggachuudha malee, isa dhaggeeffachuudha malee qalbii keenya rarra'aa goonee miti jechuudha. Kanaaf haala kam keessatti iyyuu mijates mijachuudhaa baates kan abdiin ittiin kutatamne, kan garaan ittiin kutatamne, kan qalbiin irraa naman deebine Waaqayyo hin abdatama. Waaqayyo hamma dhumaatti hunda keenyaa dhaabu, jabeessee nu haa dhaabu. Karaa Facebook laayiviidhaan nu hordofaa kan jirtanis, yuutuubiin kan dhaggeeffattanis, kan si abdatamee ati ittiin qaanofne qaamni tokkichi ani lallabaa oole Waaqayyoodha maqaansa. Isa haalli sirraan ajjeefne, manni hidhaa kan sirraan fudhanne, kan qilleensi yeroo sirraan fudhanne, reebichi kan sirraa addan baafne, rukuttaan kan sirraa addan baafne, kan haalli sirraan ajjeefne inni hin abdatama. Inni hin abdatama. Inni hin abdatama. Inni hin abdatama. Haleluuyaa. Waaqayyo isa abdatama ofirraa qabna. Waaqayyo isa jireenya namaa jijjiiru ofirraa qabna. Abdii keenya guutuu yoo isa abdannee malee qaamni nuti itti hiriirree jireenyaaf naa ta'a jennee gurratti kennannu hin jiru. Tokkichi isaa garuu qixa maraa dhaabateetu qilleensa keetti of jibbine keessatti nu jabeessuudhaaf, nu dhaabuudhaaf harki isaa gabaabaa miti. Karaa hundumaa Waaqa nu gargaaruu danda'e, Waaqa yeroo hundumaa nu utubuu danda'e. Kanaaf galanni guddaan haa ta'u. Mee hin kadhanna Waaqayyooni. Waaqayyoon ammas guddaa baay'isnee irra deebinee galateeffannaa. Waaqayyoo inni akka kanatti nu gargaare maqaa baraan maqaan isaa haa galateeffamu, kan eebbifame ta'u. Kanaaf Waaqayyoo isa akka kanatti nu gargaare, akka kanatti nu wajjiniin ta'ee, akka kanatti adeemsa keenya hundumaa wajjiniin nu gargaare. Kanaaf galata dhiyeessinaa. Mee al tokkicha hundumti keenya wal geenye yeroo kana immoo Waaqayyoo karaa adda addaatiin, karaa faarfannaa, karaa barumsa wangeelaa baay'ee nutti dubbachaa tureera. Kanaaf amma galgala kana egaa kan nuti abdii keenya irra kaa'achuu qabnu Kiristoosiin, Yesuusiin akka ta'e, isa malee kan biraan tokko akka hin jiraanne Waaqayyoo karaa sagalee isaatii nutti dubbateera. Kanaaf yaada keenyaaf qalbii keenya isarra godhannee yeroo kana Waaqayyoon hin galateeffannaa. Ati Waaqayyoodha. Waaqayyoon akka keetii hin jiru. Bara baraan ati mootee kan jiraattu, duris kan turtee ammas kan jirtu, sichis dabartee jiraachuudhaaf aboof gooftummaan hundinuu irra waaqaaf lafaa gubbaa irratti kan siif kenname si duwwaadha. Kanaaf si galateeffannaa, maqaan kee galateeffamu. Waaqayyo abbaa galgala kana si kadhannaa, waan goote hundumaaf, waan nu gargaarte hundumaaf si galateeffannaa. Kanaaf maqaan kee baraa amma baraatti kan galateeffame haa ta'u. Ammoo galgala kana yaa Waaqayyo gooftaa dubbii keetiin gara keenya dhufteetta. Abdiin tokko yoo hin jiru kan isin irra kaa'achuu qabdan abdiin ana duwwaadha jetteetta. Kanaaf yaa Waaqayyo gooftaa yeroo kana iji keenya gara kee bichaa ilaalee, iji keenya gara ormootaa, iji keenya gara fira keenya, iji keenya gara abbaa keenya, iji keenya gara haadha keenya, iji keenya gara ormoota kan biraa kan ilaalle, iji keenya gara kee bichaa akka ilaalu, sirra bichaa abdii keenya akka kaa'annu nutti dubbatte. Kanaaf ati abdii keenya, ati amanamaa keenya waan taateef, waan nutti dubbatteef si galateeffannaa, maqaan kee galateeffamu. Yaa Waaqayyo egaa erga abdii keenya nuuf taate, erga ani abdii keessan nuun jette, galgala kana waa'ee waldoolee kiristaanaaf si kadhannaa, waa'ee biyya keenyaaf si kadhannaa. Dhugumaan yaa Waaqayyo gooftaa
ilmi abbaa malee intalli haadha malee akkasitti nafaa jirti. Yaa Waaqayyo gooftaa kun sababii cubburraan kan ka'edha. Yaa Waaqayyo gooftaa si kadhanna waa'ee biyya keenyaaf. Araara si gaafanna yaa mootii Saalem. Araara keetiin gara keenyatti akka dhiyaattu. Iji araara kee gara keenya akka ilaalu. Iji araara kee biyya keenya akka ilaalu. Iji araara kee waldolee kiristaanaa akka ilaalu. Iji araara kee abbootii keenya akka ilaalu. Iji araara kee daa'imman keenya akka ilaalu. Iji araara kee dargaggoota keenya akka ilaalu dharraa jaalala kee haa ta'u. Nutti dhiyaadhu, nu gargaari, nu geggeessi. Kana hundumaa waan gootuuf si galateeffannaa maqaan kee galateeffamu. Maqaa ilma kee Yesuusiif jette yaa Abbaa. Ameen.